Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ilmaan Oromoo kan addunyaa kanarratti argamtan, sanyiiwwan Waaqoo Guutuu, gootota onnee guutuu, sanyii Elemoo Qilxuu dhukaaftuu jalqabaa, sanyii Taaddasaa Birruu gooticha Salaalee, sanyii Hacaaluu Hundeessaa gooticha Oromoodha, leenca Amboo keessaa ubbiraallee dhabnuu seenaa kan kee Oromoon yoomuu ni kaleessaa, sanyii Eebbisaa Addunyaa, sanyii Abishee Garbaa, sanyii Warqituu, gootummaa Oromoo ka eenyutu gitu. Oromoo saba koo qaalii kan taatan, sanyii Useen Bunee warra diina qalee morma irraa muree, sanyii Alamuu Qixxeessaa warri taatan, sanyii Najaat Hamzaa, sanyii Aashaa Alii, sanyii Seenaa Janjimoo, sanyii Toltuu Tufaa, sanyii Xayyibaa Hasan warri taatan, qaaliiwwan ilmaan Oromoo, sanyii Nadhii Gammadaa, gootawwan ija barbadaa, sanyiiwwan gootaa Oromoo saba koo qulqulluu kan taatan, sanyii Haajam Saaddoo warra hundaa hundeen itti beeku qabsoo, sanyii Bakar Waaree, gootummaa Oromoo eenyutu wallaalee. Walaloo qabadhee isiniif dhiyaadhee qubee irraa aayii irraa qabee hanga zaayititti sirnaan naa dhagayaa hanga xumurutti jedhee walaloo kan koo jalqaba akkanaaf dhageettan jaalalaaf kabajaadhaan isin gaafadha. Kanatti aansuudhaan yuutuubii Aliyaa Ooroo 430 sabiskiraabii laayikii gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Hanga dhumaa akkana dhageeffattan jaalalaaf kabajaadhaan isin gaafadha. A jedhee jalqabaa aadaa lammii kootii baay'ee na miidheeraa sirni nafxanyootii. Aadaa Oromoodha, aadaa Oromoodha, waa hundaan beekamaa. Osoo seenaa qabnu, osoo aadaa qabnu, osoo hayyuu qabnu, maaliif sabni keenya yeroo hunda jeeqama? Biyya nuti hin qabnaa, biyya magariituu, yaadachii badhaatu, osoo Oromoon jiru diinni maaliif si nyaatu? Biyya Oromiyaa albuudaan beekamtu, osoo beekaa qabnu wallaalaan jeeqamtu. Callisee hin taa'uu, abdii boruutii gabbayee falmadhaa kaawoo boruutii fi daggala bosonaa, daggala bosonaa isa biyya keenya Oromoon keessa galee mirga isaa falmatu, daggala bosonaa eenyulleen dagatu. Erga baratanii, erga hubatanii, lammii koo Oromoo yaa saba goototaa yoomuu irraa gammadanii. Fayyaa ta'uu namaa doftora qorataa, kana kana laalee eenyutu hubataa? Paarkii biyya keenyaa daawwii bineensotaa, galiin achiin galaa gara mootummoota. Gaallaa nuun jedhanii maqaa nu baasanii, daldalaa turanii biyyaa nu baasanii. Garba nuun jedhanii maqaa nu baasanii. Yaa Oromootiyyaa, dhiibbaa meeqa turree, dhiibbaa meeqa turree, hanga hadhaatitti kunoo itti jirra. Gabbaa falmadhaa irra aanaa jirra. Hayyuu kan jedhamee Oromtoota keessaa, beeka kan jedhamee Oromtoota keessaa, nama meeqa dhumee waan nama bobeessaa. Hayyoota Oromoo lubbuu wareeganii, kan achirraa hafee dhiiga facaasanii, seenaa akkamiitiin alaabaa baasanii? Alaabaa Oromoo kan dhiigaan argame, hayyuun nama meeqaa irra wareegame. Alaabaan Oromoo bareenyummaa keenna kan inni argame dhiigaadha abbaa keenya. Akka ol qabnee mirmirsinuu addunyaa irratti mul'atee lalisaa akka addeessaati. Alaabaa Oromoo kan dhiigaan argame, seenaan isaa yoomuu yoomuun dagatamu. Ilmaan Oromoodha, ilmaan Oromoodha, kan alaaf kan keessaa, ilmaan Oromoodha kan alaaf kan keessaa, sirna nafxanyootaa mee nurraa balleessaa, hiddumaan buqqisaa, mee nurraa fageessaa. Jalqaba jaa jalqaba Oromoo koo ol ka'ii falmadhu, mirga abbaa biyyummaa kan kee kabajadhu. Kaleessallee falminee, har'allee falminaa, bilisummaa dhiyoo tanatti ni argina, bilisummaa dhiyoo tana ni argina. Lammummaan koo Oromoo, lammii lammummaa koo yoo ibsee, Oromiyaadha biyyi teennaa, Oromoodha sabni keenya, akka kabajamuu daangaan biyya teennaa keeyyata 39 kabajuu barbaanna. Keeyyanni 39 akka kabajamuu, Oromoon abbaa biyyaa ta'ee akka ofiin of bulchuu. Baay'ina yoo taate 100,000,000, sirnaan hin lakkoofne, sirnaan hin lakkoofne malee 100,000,000. Oromoo yaa saba qaalii, eenyutu si jibba? Mirga qabanamuu mallattoo eenyummaa, mirga qabanamuu mallattoo eenyummaa, addunyaa kanarraa namni hunduu keessummaa. Mirga kennaan falmannaa hin qabnu balleessaa, lafee nu cabseeraa sirnoonni kaleessaa. Hadhalleen barbaannu nu sirna nafxanyaa, borulleen barbaannu nu sirna nafxanyaa. Yaa sirna nafxanyaa, sirna nama nyaatu, Oromoon saba koo si arguu hin barbaadu. Naannoo Oromiyaa, naannoo Oromiyaa, naannoo ifa galaa, diinni dhiyaatee gamanaaf gamanaa nu saamaatiin jira. Kaaree 4000, kaaree 4,442 kaaree Oromiyaadhaa cicciraa jiranii Finfinnee keessatti. Finfinnee, Finfinnee, biyya tufaa munaa, osoo Oromoon jiruu nafxanyaan gurgura. Biyya handhuura abbaa kootii, Finfinnee biyya Oromoo, madda Oromootii, diinirra hamuummatee nurraa ciccirataa. Dhagayaa manguddoo bakka jirtanitti. Oromummaan dhiigaa, Oromiyaan biyyaa, jabaadhaa falmadhaa qeerroo abbaa biyyaa, kana laaf kan keessaa ilmaan Oromoodhaa mirga kee jabeessa. Paarkii biyya keenyaa, daawwii bineensotaa, galiin achiin galaa gara mootummoota. Nu mootummaan qabnu, biyyi mootummaan qabdu, biyyi mootummaan qabdu diinaan bulaa jirti, nafxanyaan ciccirtee lafaa fixaa jirti. Qarummaa Oromoo durirraa jalqabee hanga har'aatitti diinaa harkaan laannu akka taphaatitti. Rashanaa turanii, waraana yaasanii, seenaa akkamii kan keessaa baasanii, har'asitti jirraa dhiiga nu jissanii, mana dhaatii baasanii, kan qalaa turanii, waraana baasanii. Sanyii koo Oromoo, sanyii koo Oromoo, qulqulluu makaan qabu, Oromummaa kan koo yoomilleen falmadha ani abdiin qabu, Oromummaa kootiif yoomilleen falmadha ani abdiin qabu. Takkaa lamaa miti seenaan Oromootaa, lafee nu cabseera sirni nafxanyootaa, lafee nu cabseera sirni nafxanyootaa. Ummanni Oromoo kan lafa dacha'ee, ummanni Oromoo kan lafa dacha'ee, dhiigni dhangala'ee, kan tasan lola'ee, haadha ajjeesan, ilmoo ajjeesanii, haadha irra kaayuu, abbaa ajjeesanii, ilmoo irra kaayuu. Biyya teenna jiddee hunduu haadha gahuu, biyya teenna gaarii albuudaan beekamtu, osoo biyya qabnu lammiin koo jeeqamtu. Xaariin saba kootii takkaa lamaa miti, laakka'ee hin fixuu guyyaan guutuu kana. Yeroo armaan duraa cunqurfamaa turre, hadhasitti jirraa dhiibbaa jala turre. Seenaan keenya dhumuu asirra dhaabadhaa, dogongora qabuu dhiifama gaafadhaa. Wantan dogongoree isin naa sirreessaa, jabaadhu jedhaatii itti na jabeessaa. Bakka anis dogongoree sirreessinaan jedha. Oromoo lammii koo sin jaaladha jedha. Sanyii Hacaaluu Hundeessaa, sanyii Jawaar Mohammadii, sanyii Laggasaa Wagii, Oromoo saba koo ka hin qabne loogii. Oromummaa kiyyaa yoomuu hin falmadha, intala abbaa gadaa anis uf abdadha. Oromummaa kiyyaa anis uf wareegaa, sanyii warra qaalii, sanyii warra beekaa. Oromummaan kan koo anaa dhiigaaf lafee wirtuu dugdaa, Oromoo ta'uu koo gammachuun koo caala waa hundaa. Yuutuubii kana subscribe, like gochuun dagatinaa, dogongora qabus naa sirreessaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.